Egaa yaa Oromootiya jaalawwan Oromoo qaqqaali Oromoota qaqqaali. Mee wayni si yaadachiisa waan babbareeddu dubartiin seenaan hojjettu seetanii mee waa'ee dubartoota seenaa hojjetan gootota dubartootaatiin si yaadachiisa mee yoo sirbeetiin si yaadachiisa moo natti tolanii. Garuu dhiifama naa godhaa sirbeetiin si yaadachiisa natti tolanii. Dandeenyu buqqifnaa dadhabnu ilmootti guddifnaa isii mee guddatte shanyii waaqoo guutu addee seenaan talaa yaanni keena hambadee waa'ee Oromoodha paarlaamaa addunyaa yoo ciccitee haaftu addee seenaan talaa Oromoo hundame waa'ee Oromoodha ati bar dubbatte hogguu yaada baaftu seenaa intala jamjamoo dhaloonni abbaa kee teessoommee adaabba waa'ee kee osoon hin dubbanne yoo biyyeen na nyaatte amboruun hin gaabba. Waa'ee abbaa kan kee ani yoon himme hin kaafne amboruun hin gaabba. Gootitti Oromoo shanyii ilmoo qilxuu gootitti iyaasaa mi'aan talaa maamaa jechoonni afaan kee yoo ciccitee haaftu maama torban koree torban waa'ee kan kee hedduu namatti tola. Raggaatu gootitti Oromoo haajaa nati baateef imalli kan kee hundi si haa taatu. Gootoowwan Oromoo.